Maqaa siqamna turre hundumti keenya ilmaan hiyyeessa. Yesuus qabee nu kaasee iddoo nu teenyu awwaara keessa. Dibaata ulfinaa nu dibe kan nu teessise tarree toloota. Inni namas nu dabale nu faulfaatu leenji Golgota. Maqaa siqamna turre hundumti keenya ilmaan hiyyeessa. Yesuus qabee nu kaasee iddoo nu teenyu awwaara keessa. Dibaata ulfinaa nu dibe kan nu teessise tarree toloota. Inni namas nu dabale nu faulfaatu leenji Golgota. Dibaata ulfinaa nu dibe kan nu teessise tarree toloota. Inni namas nu dabale nu faulfaatu leenji Golgota. Akka dhiyaatti na fuudhu kana uniifaa. Inni seenaa jijjiiru Yesuus hin dhufaa. Akka nama abdii hin qabnetti maaliif hangaddaa? Innoo yeroo hundumaa waan gaarii naaf yaada. Akka dhiyaatti na fuudhu kana uniifaa. Inni seenaa jijjiiru Yesuus hin dhufaa. Akka nama abdii hin qabnetti maaliif hangaddaa? Innoo yeroo hundumaa waan gaarii naaf yaada. Akka nama abdii hin qabnetti maaliif hangaddaa? Innoo yeroo hundumaa waan gaarii naaf yaada. Akka dhiyaatti na fuudhu kana uniifaa. Inni seenaa geeddaru Yesuus hin dhufaa. Akka nama abdii hin qabnetti maaliif hangaddaa? Innoo yeroo hundumaa waan gaarii naaf yaada. Akka nama abdii hin qabnetti maaliif hangaddaa? Innoo yeroo hundumaa waan gaarii naaf yaada. Maqaa siqamna turre hundumti keenya ilmaan hiyyeessa. Yesuus qabee nu kaasee iddoo nu teenyu awwaara keessa. Dibaata ulfinaa nu dibe kan nu teessise tarree toloota. Inni namas nu dabale nu faulfaatu leenji Golgota. Maqaa siqamna turre hundumti keenya ilmaan hiyyeessa. Yesuus qabee nu kaasee iddoo nu teenyu awwaara keessa. Dibaata ulfinaa nu dibe kan nu teessise tarree toloota. Inni namas nu dabale nu faulfaatu leenji Golgota. Akka dhiyaatti na fuudhu kana uniifaa. Inni seenaa jijjiiru Yesuus hin dhufaa. Akka nama abdii hin qabnetti maaliif hangaddaa?
Yesus tu kabenu kase donu tenyu awara kesa dibatol finano dibe kanu tesi setarreto lota inni namaznu dabale nu faul fatul enji golgota makata sikamna turre undumti kenya ilmani yesa Jesus tu kabenu